أنا ما ورا دربي في بوانجر وروت حما فن بوار ألوت حمتو أزرين أرجيني في هرمان باسين أفني فن بواجر جرونا منا أربا كيست أكن تاني تاجرنين فن بوار جماش نساني دلالان ألفيسي أتشس إرجاجر كومينيتي كيست يروهن دمانا وام ألفا باسس إن يرى ألفوفتي كردين نانغافت دلالارا إسانو إرجيرا إن يرى ألفوفتي إرسا مداميرا إن يرى ألفوفتي ilma madaamiin na daffaree dubbachuun sodaadhe guyyaa lama dura ijoollee sadiin baaseen mana arabaa keessa ijoolleen keenya mana arabaa keessatti dhumaa jirti warra kanaa boodaafidha malee kan nun bo'uu qabnu warra darbaniif darbeera gaayilaadhaanis milkaa'an jirru nun deenyes guddifataan jirru qaraasifataan jirru tamaarsifataan jirru gubaa keenya eenyutu nu argaa haadhatti mannu moo abbaatti manna moo obboleessa moo obboleettiidha moo firadha moo biyyadha moo eenyutti manna ustaaz raayyaa biraan naa gaha je'een ji'oota jahaaf bo'aan jira ustaazota meeqa walitti gurmeesseetan sii mariisisna sii dubbisna sii finna naan jedhan namni deebisee sagalee koollee na aggeeffatu hin jiru ijoolleen biyya arabaa naman dhagaani ijoolleen biyya arabaa qalbiin qabdu ijoolleen biyya arabaa naman dhageessu jedhanii nu tuffatu malee ijoolleen biyya arabaa maal taate jedhee namni nu aggeeffatu hin jiru mee ustaaz raayyaa barri kun bara keenya haa ta'u bara kana nu milkeessaa nu aggeeffadha nu mariisisaa nu gurmeessaa ustaaz raayyaa nun jagnadha nun dubartoota sabrii qabduu fi dubartoota cimtuudha hamma garuu of ta'uu barbaadaa jirra of argachuu barbaadaa jirra hamma har'aatti nun ofiif hin taane ofiif dhagaa taane namaaf daabboo taane hamma immoo ofiif daabboo ta'uu barbaanne የመዳም ቅመም ኑን ጀኒ ኑን ኮሮሪማዳ ኑን ጥጉራዝ ሙዲ ሞነጨዝ ሙዲዳ ፉዳኒ የመዳም ቅመም ኑን ጀኒ ጀዳሚቲ ሀመሞ መዳሚ መታኬኛፍ ተኡ በርባን ኦፊፍ መዳሚ ተኡ በርባን አልጋ አባ መታኬኛ አልጋ አባ መናሳኒ ሀ አፈን ሚሳይቃ ጆሌ ሳኒ ሀ ቆጴሰኒ ሀማራቲ አልጋ መዳሚ አፋጁ አልጋ ሳኒን አፈን ሚሳይቃ ጆሌ አረባ ቆጴሱ ማለ ሚሳይቃ ጆሌ ሳኒን ቆጴስኒ ኡስታዝ ራያ እንደደምኒ ቻንሲ ሁንዱማ ከሳዩ ባኔር ከናቦና ደኛ ከናቦደ ተማርሲፈና ከናቦደ ቀራሲፈና ኦኬ ወረ ዱፋ ጀራኒ ፍሞ ወሮታ ሐመድ ዱፋ ጀራኒ ፍሞ አስፓልቲ ሃታኑፊ ዳቦ ሃታኑፊ ሐሚል ካህኒ ወረ ዱፋ ጀራና ደራኪሰን ኡስታዝ ራያ የመዳም ቅመሚን ሃፉ መዳሚ ሃታአን ወጋሸን ወጋሰዲ ጀቴ haadha manaa taatu haadha suuqiyaa taatu haadha of ta'ummaa taatu tasfaa kutanii ijoolleen keenya yaa ustaaz raayyaa anumaa tokko siniin hin jedhu nu gurmeessaa nu ijaara rabbii gaditti nu sassaabaa maqaa keenyaan baankii ta'u nu banaa maqaa keenyaan diinagdee keessa nu gashaa nu ijaara nu jagnadha nu ilaala waggaa tokkoof lamaaf taarikii hojjennee sin agarsiisna nu ijoolleen biyya arabaa nama amantuu dhabde malee namatti kennattuu dhabde malee nama shii milkeessuu dhabde malee ijoolleen biyya arabaa milkaa'inaaf qophoofteetti kutatteetti amma galatooma isinittiin baay'isu magaalaa Riyaadirraa maqaan koo Munaan jedhama magaalaa Riyaadirraatti dhaleen guddifanne milkaa'ina keessa amma sagaleen kiyya dhaga'ama. Dudu ana sagaleen kee dhaga'ame dudu. Ammoo ni dhaga'ama. Ni dhaga'ama amma jedhe. Jijjiiramuudhaaf wanni garaan nu gubate yoo jiraate ani kaleessa bahee an kaleessa bahee itti miidhamee argee asiin geenye miti nu hangafoonni kaleessa baanii waggoota biyya namaatti fixanne garuu dhaloota isa siichi dhufee ka'ee yeroo hammaatti
haala ittiin isiin kaan dhukkubaan qabamtee, isiin kaan miila cittee, isiin kaan fooqirra of darbitee, isiin kaan bishaan waan meeqaan ofitti naqxee, isiin kaan gudeedaa waan meeqaatu itti qaqqabee. Ustaazii ijoollee nuyi mana namaa dalagnu kanatu nutu irra caala irratti qammasee argetu beeka. Nutu keessa jiru kanatu beeka. Garuu inni garaana gubatu keessa ustaazii isii ani kaleessa biyya ormaatti qaaqilamaa rootoon jiru obboleewwan xixiqqoo mana keessa jirtu ala as deebisanii erganii jennaan ergamtee kan daganaa waggoota dheeraa dhuftee ani humni gaafa na dadhabe amma fakkeenyaaf obboleettiin tiyya yookiin isiin xiqqoon yoo Khadijaa yoo taate yoo isiin suni Aishaa yoo taate barakaa Aishaatiin akkanan jiraataa jiraa jedhu elaa isiin raanii waggaa 20 nagadde sun irraanfatame abbaki isiin waggaa 20 laffaa turte sun dagatamtee isii haaraa lafaa xobbee ka'attu sana ergatamee barakaa isheetiin ishee takkas na godhaa jirti kalaas isiin sun dagatamte isinii galee irraanfatamte maalirra hin oolfamtu maal kaleessa naa godhaa turte akkamitti naa godhaa turte maalirra na oolchaa turte na uffisaa turte na ijaarte jechuun hin jiru. Waan isiin kaleessa umurii isii achitti biyya namaatti dabarsise sun waan meetakka namni isii dhadagatu hin jiru. Intalettii isii xobbee umurii xiqqoo banriyaa baate san gandaganaa akka waan madaabaraa fi yuuriyaa isii ta'anii eeggatu. Isiinoo yoo baasan abbaa fi haadhaa deeggaraadhuma dhattee kaatee obboleessa isa sanaa fuusifti isa kanaa gooti isa sanaa gooti yoo isiin illee gaa'ela nin qabadha yoo jirte akka waan inni dhaqee gaa'ela sana qabattu sana waan isin ajaa'ibu. Hanga isa fuusiftutti, hanga isa guddiftutti, hanga isaan bakka geessutti, hanga isaaf waa gootutti faamiliidhaan akka isin gaa'ela hin jaarranne gufuu itti ta'a. Innumti obboleessa garaa takkaa baate sun jechuudha. Waa'ee isaatiif yaada. Waa'ee isiidhaaf hin yaadu, umurii isiitiif hin yaadu. Garuu nu yeroo keenyaatti alhamdulillah keessatti bilchaanne ijoollee barnoota dhiiftee kaatee yeroo kana teknooloojiin baay'ate mobaayiliin yeroo jaraatti akkana harkatti jiru kana teessee diinii sii barachuu dhiiftee. Laayifiin maalii fi daqiiqaa 4 qofa qabda jedhaa jira. Beefaan ilaalaa qoy. Yeroo gubbaarratti keessan daqiiqaa 4 qofa isin mul'isa. Kanaafuu hanga isinii danda'ame wanni isin nu gochuuf yoo danda'amu yoo ta'e akkuma isin nashiidaa duraan irratti nasiyaa dabarsanii innaan taa'anii dhaggeeffataa sanatti hanga isinii danda'ame silaa akka dhaloonni inni hamma dhufaaru kun akka biraatti hin bahee akka kanatti hin baanetti otoo yaaltanii jedheen yaada. Malee inni sila keessatti bilchaatee waan goonuu hin qabnu alhamdulillahi rabbil aalamiin inni dammaqee diinii isaa barannee jireenya keenya rabbumatti gannee jiraachuutti jirra galuu dhalootu masiichi dhufu sanaafuu furmaata yoo godhamee chukote. Bareeda jira bara ustaazii. Galatoo. Okay, asii akka hin mul'anne waan arge maastaawoqaa ija koo dura qabeetii akka hin agarre godhaara. Haya bakka mee bahi kali bakka. Yeroo amma sa'aatii ammaa kanatti namni dhiirri dubaratti taphate ja'an dhiirri akkana godhee ja'an san hedduurra namni osoo fookasa godhee ilaalee abbaa fi haadhatu ilmootti taphataa jira. Saniif mallaqa akka ilmoon ofii walitti qabattu akka ilmoon ofii dhiira qofa mataa gadi hin qabanne shari'aan haa ta'u malee intalli takka eega heerumteen booda haadha abbaa ofii akkuma kabaju san dhiirsa ofillee akka kabajuu qabdu ni beekti garuu kana jechuun dalaydee isa jiraachisuu miti. Kanaafuu abbaan warri keenya osoo nuu gorsitanii osoo itti nuu himtanii osoo wanna kana maatii keenya wajjin mari'attanii akka haadha fi abbaan keenya wanna rakkoo nuu keessa jiru nu taradda'anii akkan ilmoon tee rakkoo tana keessa jirti. Mee ilmooti yoom dhageeffadha. Salaamu alaikum akkam nagaha maa mallaqaan ergin jaan. Biyya lattee erguudhaaf irra caalaa maatiin kan inni jajjabeessu yookaan kan inni hamlee ta'uuf ijoollee durbaati moo ijoollee dhiiraati? Immoo ijoollee dhiiraatii hin qabne irra caalaan. Ijoollee durbaati. Yeroo hedduu biyyaan baay'ee dhiirri yoo dhaqe itti ergu yookaanis hooma akkanaatiif jecha jechuudha.
dhiirri durbaadha. maal Hatta argatan abbaan tokko osoo jabaatee maaliif taniini argatan ilmoo ilmochuma dhiiraa iyyuu maaliif ofii argatan jechuudha. eeshi Osoo ilmoo dhiiraa ofii kara biyya ambaa ergeeti abbaanu akka intala durbaa ajajee mallaqa as ergi jedhuun san ilmoo dhiiraa ofiitiin hin jedhu. Garuu amma ijoollee hedduu jira. Anillee sooshaal miidiyaa irra jira. Ijoollee hedduun naan mari'ataati. Biyyoon takka dhuftee amata 6-7 dalaydee biyya ambaa kana warraa mallaqa ergatte malee of yooma takkaa hin goone. Kana bira ammoo isiin abbaa kiyyaa nama heerumuu fedhe jettee yoo isiin bultii qabachuu fi maatii wajjin mari'attu namni heeruma isii sanitti hin gammanne jira. Maaliif yoo isiin heerumtee mallaqan ergitu akka duraatitti bultii ofiitirra fookasa gooti. Osoon heerumin dura obboleettiitti waa mijaan ijoolleen hedduun. Ati osoon heerumin dura obboleettiitti dhuftee haa dalaytu jaaniin. Maaliif intalli ol guddataartuun barnoota dhiiftee akka maatii ofii jiraachiftuuf jechuudha. Yeroo namni hin dubbatu malee rakkoo kana yeroo hedduu uummata keenya bira akka jiru. Maatii keenya bira galatoom Rufeida minitii kennii fi daqiiqaa kennii fi hayyee galatoom Ikraam ergaan kee akka jirutti dhaqqabee yaadannoo qabadhee amma wal qabataa wayiitigaa dubbiin keenya rimaadhaa. Yookaan immoo ammalleeyyuu bakka bakkuma qaban iyyuu qabu jechuun agarsiifti. Hayyee galatoome Ikraam keenya eessarraayi? Ikraam eessarraayi? An Dubaayin keessa jiraadha amma wanni dubbii tana kaasee fi yeroo hedduu namni waan kana irratti hin dubbatu akka isin maatii keenya nurraa gorsitanii fi proogiraama kana addatti qabatanii wal qabataadha jedhati wal qabataadha dubbiin biyyi jaalallee nyaachisuun dirqamaa miti yoo abaluu maatii gargaaruunis waanuma jiru namicha Moojaan jedhamtu dirqamaa miti bari isumaayyuu immoo maatii gargaaruu balfilees hin mormines miciyyoon maatii gargaaruun utuma jiruu jettee bara. Akkanu asii gallee akkanu bultiin jaarranii barbaadan maatiin kun siin jedhaa jirti malee abaluu mannaa abaluu wayyaa olterneetiivii akka kanaan jiru. Almuhim hayyee galatoome ulfaadhu Ikraam keenya mee raanii daqiiqaa 3. Hayyee galatoomaa isinillee. Raanii jirta?